Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Jirra jirtu Oroo koo jaallatamtootaaf kabajamtoota koo, baga jiraattan, baga gammaddan, baga Rabbiin isin gammachiise, mataa keessan ol isin qabee addunyaa irratti isin mul'ise. Akkuma gaafa Dr. Asrii Dr. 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 narra laalina gammachuudhaan qaba. Akkuma gaafa Dr. Dr. Aslii Doktora kabajaa Doktora keenya Dr. Aslii mul'isetti Rabbiin Oromoo sadarkaa keessan ol fuudhee baga galmaan isin gahe, gammachuu keessanis isiniif dhagahe. Anis nan gammade, waanan jedhu dhabe. Maalan jedhee hima, yaadaan of dadhabee, bakka taa'us dhabee, bakka ciisu dhabee, gammachuudhaan qalbiin koo hedduus ana cabe. Garaan koo na dhugee dhadhaa na gammadee. Alagaan dhageenyee, alagaan dhageenye, alagaan sodaanne, jirra kunoo jennee harka keenya ol qabnee, har'as kunoo kaanee tokkummaadhaaf jaalalaan wal bira dhaabbannee Oroo tokko goonee number one irra kunoo maqaa keenne. Maakkii Oroo boontuu addunyaadhaaf yoomuu tan itti beekamtu. Eenyutu uffate kana dura maakii? Dhiiga Oromootiin faayamee qaamni kee bareeddee guutummaan daranuu kan caalte, duraanis miidhagduu, amma hoo maal taate? Dhiiga nama meeqaatu qaama kee uwwise? Kuni jaalalaa fi tokkummaa keetii fi jaalala Oromoof ati qabduudhaafi. Akkasitti boontee kabaja argatte. Oromoo jiraadhu, isheen of kabajje. Way ishee qofaare, way ishee qofaare, maqaa Oromootu addunyaaf lallabde. Eenyu jedhu lammii warri nu duubaa sun, warri kalee galgala. Mucayyoon as dhuftee qullaa ofii teesse. Akka addunyaatti fakkaachuuf hawwite, garuu isheen taane Oromotu jira. Hin wallaalte malee yoomin nuuf hubatte? Nuti kan sodaanne yoomuu diina irraa. Jirra jennee kunoo har'allee ni jirra. Addunyaaf mul'isne jaalala waliirraa. Tokkoo hin qusanne waan qabu hundarra. Ka'ee waliif dhaabbatee gandaan waliin qoodne, gandummaadhaan himne, kunoo tokko taanee galmaan wal hin geenne. Maal isiniif fakkaata? Yaa Oroo ko, maalan jedhee hima bar, jecha xiqqaate. Xiqqoo dubbachuudhaaf guddaan tattaafate, kara duuda duuba ana naanneffate. Kalee tokko jennee gandaa fi maaliidhaan kutaadhaan wal qoodne. Gaafa rakkoon dhufe kunoo tokko taane, bakka tokko dhaabbannee falmii adeemsisnee, mirga keenya guutuu addunyaaf mul'isnee, wal bira dhaabbachuun harka wal qabannee faaya uumamaadhaa waliin kan faayamnee waliin bareechifanne. Addunyaan hin beeyti. Kunoo yoo hin beeynes Oromoo tahuu koo asirraa hubattee, dugda duuba kiyyaa dhiigni abbaa kootii, dhiigni lammii kiyyaa Oromoodha inni.